Suuratti biikeenya maal fakkaatti hanqinoota kanneen hoo furuudhaaf akkamitti deemna dursanii beekuudhaaf yoo maal gochuu qabna kan jedhu irratti mari'anna kanarratti dhufuudhaan gaafiif yaada isin biraa ka'uuf akkasumas ibsa addaa isinii kennuudhaaf kan argaman Dr. Hajiyaa Sanoo Qeebalooti kolleejjii fayyaa hospitaala Adaamaatti asitti argamanii jiranii naa qeebalaanii baganagaan dhuftan. Baganagaan eeddan. Hayyee waa'ee dhukkuba kalee irratti gaafiif yaada keessan gaafachuu dandeessu jechuudha. Tolemii dalagaa kalee irraa haa eegalluuti. Kaleen maal tajaajili ishee? Tole galatoomii kaleen akkuma beekamu qaamota usaansaa keessaa yookiin qaamota xuraawaa dhabamsiisan keessaa qaama tokkoo fi qaama guddaa qaama keenya keessatti argamu yoo ta'u tajaajilli fi yookiin faayidaan kalee yeroo hedduu isin ittiin beekamtu xuraawaa qaama keenya keessaa dhabamsiisuudha. Xuraawaa erga nyaannee eega soorannee booda qaama keenya xuraawatu jira. Xuraawaa kana bifa fincaaniitii fi bifa fincaanii wal makeen dhabamsiisuudhaaf tajaajilti. Kanatti aansuudhaan xuraawaa qofa dhabamsiisuu osoo hin taane hormoonota adda addaa maddisiisuudhaanis ni beekamti kaleen. Fakkeenyaaf hormoonii eritiroopoyitiin jedhamu maddisiisuudhaan hormooniin kun deemee humna lafee keenya yookiin dhuka irratti akka seelonni dhiiga diimaa maddanii namni aniimiyaadhaan akka hin qabamneef ni tajaajila. Kana qofa osoo hin taane baalaansii qaama keenyaas eegu jechuun elektiroolaayitoota jechuun niwutirantii akka kaalseemii, potaaseemiidhaa fi fosforasii kana fi bishaan baalaansii isii akka qaama keenya keessatti eegamuuf tajaajila. Kan biraa ammoo hormoonota akka reeniinii fi proostaagilaandiin jedhaman maddisiisuudhaan dhiibbaa dhiigaa qaama keenyaa to'achuudhaaf tajaajila jechaadha. Waliigalatti faayidaan kalee kanaa fi kan kana fakkaatan. Hayyee mee kalee namoonni yeroo baay'ee dhukkuba kaleedhaaf ni saaxilamu. Dhukkuba kaleedhaaf saaxilamuun dura namoonni maal gochuu qabu? Dursaniitiin namoonni dhukkuba kalee saaxilaman sun maalirraa hin beekuu danda'u? Dhukkubni kalee yeroo baay'ee dhukkuba mallattoolee mul'ifne keessaa isa tokkodha. Haa ta'u malee namni rakkoo san qaban yeroo baay'ee mallattoo kalee eeguu osoo hin taane yeroo yeroodhaan qorannoo kalee gaggeessuun dhibeen kun sadarkaa olaanaa irra osoo hin geenye irraa of ittisuudhaa fi fala guddaa yookiin furmaata guddaadha jedhamee fudhatama. Kanaaf keessattuu yeroo baay'ee warroonni dhukkubni kalee kun akka itti hammaatu qaban fakkeenyaaf namoonni riski faaktarii jenna jechaadha. Akka dhiibbaa dhiigaa qaban, dhibee sukkaaraa qaban, akkasumas dhibee onnee qaban, zarii isaanii keessaa dhibee kalee namoonni qaban konjinitaalaa tokko tokko dhaalaanis waan darbuu fi akkasumas namoonni sigaaraa xuuxan alkooliis ka baay'isanii fi akkasuma dhibee tokko tokko dhibee akka HIV infectious disease fi dhibee tiruus warri qaban yeroo tokko tokko maal ta'uu qabanii qorannoo kalee osoo sadarkaa olaanaa irra hin geenye waggaadhaan screening method jedhamu dhiiga isaanii keessaa fi bifa imaging modality jennu jechuun akka ultrasoundii kanneen irratti mallattoolee mul'atu waan jiruu fi namoonni kun yeroo yeroodhaan osoo miidhaa hin qaqqabsiifne waggaatti screen godhamaniitiin uf laaluun barbaachisaadha jechaadha. Akkasuma namoota risk faaktarii kana qaban yookiin wanta itti hammeessu kana qaban qofa osoo hin taane namoonni kuwwanis yeroo tokko tokko yeroo regular check up godhan kalee ofii laalchisuun osoo kaleen sadarkaa olaanaa irra hin geenye beekuudhaaf nu tajaajila. Normaalii dhukkubni kalee generaalii bakka lama qoonnee ilaaluu dandeenya. Dhukkuba kalee yeroo hatattama yookiin acute kidney injury dhaa fi dhukkuba kalee yeroo dheeraa jenneetiin fudhachuu dandeenya jechaadha. Moor hadha irra fokas goonu kan chronic kidney disease yookiin kan yeroo dheeraa irratti fokas goona. Garuu isaan lamaanuu keessattuu dhukkubni kalee yeroo dheeraa yookiin chronic kidney disease ka jennu kuni yeroo baay'ee sadarkaa 5 qaba. Sadarkaa inni mallattoo irratti agarsiisu irra guddaan jechaadha. Sadarkaa 3ffaa fi 4ffaa haga 5titti. Achi dura yeroo baay'ee namni dhukkuba kana osoo qabu dhukkuba kanaan osoo keessa isaa jiru osoo kaleen isaa daameej yookiin hubamaa deemu mallattooleen gurguddaan irratti mul'achuu hin danda'u jechaadha. Kanaafuu dursee qorachuun iskiriin godhamuun dhibee sadarkaa hammaataa irra osoo hin geenye dursanii beekanii yaaluudhaaf tajaajila jechaadha.
Amma sadarkaa isaanii bakka shanitti qoonnee ilaalleerra namni tokko dhukkuba kalee yeroo dheeraati kan yeroo gabaabaa irraa addaan baasuudhaaf yoo ulaagaa maal guute? Generally maaliidha dhukkubni kalee yeroo gabaabaa ka jedhamu dhukkuba kalee mudateeti yeroo baay'ee sa'atiidhaa fi guyyaadhaan kan lakkaa'amu dhukkubni kun jechaadha. Garuu dhukkuba kalee yeroo dheeraa yookiin chronic kidney disease ka jennu yeroo baay'ee dhukkubni kun hiikaa isaatti maaliidha? Ultrasoundiinis haa ta'u wanta biraatiin ilaalleetiin kaleen kenna yoo hubamee jiraate turtiin dhukkuba kanaa ji'a 3 fi 3 ol yoo tahe dhukkuba kalee yeroo dheeraa yookiin chronic kidney disease jechuu dandeenya jechaadha. Kan birii sica'uu kalee yookiin GFR yookiin chronic glomerular filtration rate isaa cheeggooneetiin kun ni beekama akkaataa itti kalkuleet godhamutu jira. Inni kun 60 gadi yoo ta'e ji'a jechaan garaagarummaa guyyaa 90titti si'a lama itti deebi'anii bikkaniiti ji'a 3 oliif yoo kan turu taate namtichi sun dhukkuba kalee yeroo dheeraa yookiin chronic kidney disease qaba jenneetiin define gochuu yookiin ibsuu dandeenya jechaadha. Kana jechaadha. Tokkoffaa turtiidhaan garaagarummaa qaban jechaadha. Dhukkubni yeroo hatattamaatii fi yeroo dheeraa taayimii isaanii irratti yookiin turtii yeroo isaanii irratti garaagarummaa qabanii jechaadha. Kan birii ammootu dhukkubni kalee yeroo dheeraa yookiin chronic kidney disease jechaan kooziin isaas yeroo baay'ee kaan irraa hedduu adda jechaadha. Maaliif dhukkuboota kanaan wal qarqabanii dhufantu jiru. Yeroo baay'ee dhukkubni akka sukkaaraa, dhukkubni akka dhiibbaa dhiigaa, dhukkubni akka HIV yookiin ammas deebiitii dhukkuboonni tokko deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtu akkam? Fayyaa walaa barruu eenyedhu? Galchuu Eliyaas yookiin galchuu Adulaa Gujii Lixaa Bulee Waraarraa. Tole galchuu. Doktora wajjin haasa'aa. Ayyeesh. Hello doktor. Hello. Akkam fayyaa jirtu? Fayyaa jirtu akkam? Nagaa ilaa mee waan tokko isinirraa gaafachuu barbaadu waa'ee kalee kana irratti. Haa gaafadhaa. Silaa akkuma jalqabarrattu isinuu kaastanii namni tokko yoo dhibee kaleetiin qabame. Tole. Mallattoon isaa beekamuu hin danda'u. Tole. Kanaafuu namni tokko yoo amma baa keessattuu amma namoonni akkuma beekamutti naannoo magaalaatti namoonni dhiyaatan yeroo tokko deemanii gara mana yaalaatti yeroo yeroon of cheekaappii yookiin qulqullina fayyummaa qaama fi ilaaluun hin jira. Tole. Gara baadiyyaatti immoo wantoonni akkanaa kun baratamee hin jiru. Isaan kun yoo akkamitti dhiyaatanii gara mana yaalaatti akka dhufanii yookiin akkamiin dhiboo kana qunnamuu baachuu fi akka qulqulleeffatanii beekuun falli isaa maal ta'a kan jedhu tokko. Tole galatooma. Gaafii biraa qabdu? Isa kaaniin immoo gama biraatiin namni tokko yoo dhibee kanaan qabame fakkeenyaaf yeroo badaa ogeessi kan inni kennu baay'isaa bishaan dhugaa bishaan qulqulluu dhugaa maaliidha. Naannoo baadiyyaatti amma bishaan qulqulluu dhuguun maaliin kun baay'inaan hin argamu ta'a. Tole. Inumaayyuu gorsa amma ogeessaa kana qabatamaan amma yeroo tokko baadiyyaatti namni yoo kaleen isa dhukkubu kaleen bu'e jedhanii bifa aadaatiin akka garaa wayii sukkuumuu maal gochuun kun jira. Tole. Isa kanaaf immoo akkamitti hubannoon uummata bira ga'ee gara mana yaalaatti dhufanii akka dursa dhiboon kun irratti miidhaan irra hin ga'inii akka tajaajilamuu danda'anuuf yookiin gara mana yaalaatti dhiyaatanii fayyummaa fi akka qulqulleeffachuu danda'aniif haalli kennamu hoo maal kan jedhu kanumaa isin gaafadhaa waan dhaggeeffattaniif galatooma. Tole galatooma isinis. Hayyee asiin dura waan jennee dhaabnetu jira mallattoo kan jedhu mallattoo kaafnee turre mee isuma sana itti fuufna. Tole mallattoolee hin mul'isus jechuun yeroo jalqabaatiif mallattoo haa dhabu malee dhumarra yoo ga'eetiin jedhee mallattooleen dhukkubni kalee garsiisuu hedduu jechaadha. Kaleen qaama guddaa xuraawaa qaama keenya keessaa dhabamsiisu akkasumas hormoonota hedduu maddisiisu ta'uu irraa kan jalqabe mallattooleen inni agarsiisu qaama hundayyuu qixxisa jechaadha. Kana jechuun qaamni inni tun hin jiru. Keessattuu namni ni dadhabaa yeroo baay'ee akkasumas hir'ina dhiigaa waan qabuu fi hafuurri isaa itti cituu danda'a. Kan birii qaamni isaa iitahuu danda'a jechaadha. Qaamni isaa yeroo baay'ee jechuun jeneraalii kan fudhatamu fuularraa jalqabee haga qaama hundaa qaqqabuu danda'a. Sadarkaa dhumaa irra yoo gaheetiin jedhe ammootu maaliidha narvii isaas hubuudhaanii
uremic encephalopathy waan jennu jira jechaadha. Xuraawaan kun qaama keessatti kuufamuu irraa kan ka'e gara sammuus deemee namtichi bifa ufollaaluu yookiin unconscious ta'eet ammas deebiitii amaloota adda addaa agarsiisuus ni danda'a jechaadha. Even bifa maraattuu waan akkanaa kanniin ammas deebiitii depressed ta'ee mallattoolee adda addaa kanniin agarsiisuu danda'a jechaadha. Kana qofa osoo hin taane namti maaliidha yeroo baay'ee kaleen keenya vaayitaamin D kan jedhamu tokko jechuun eega aduu irraa arganne booda kalee keenya keessatti bifa aktiiv foormitti geeddarama jechaadha. Inni kuni maaliif tajaajila? Kaalsiyeemiin akka absorbii ta'eetiin dhiiga keenya keessa seenee lafeen keenya cimee argamu godha. Yoo kaleen keenya hubame lafeen keenyas dadhabaa ta'a jechaadha. Even haga cabuu hundatti si'a mudatutu jira. Kanaafuu mallattoolee hundayyuu kan involve godhu waan ta'eef ammas fincaanis sirriitti bahuu diduu, kaleen gamii gamanaa jechuun karaa dhukkubu saniin nu dhukkubuu, kanaafi kan kana fakkaatan mallattoolee kaleeti jechaadha. Namoonni waan akkanaa ofirratti ammas gogaa keenya irrattis mallattoolee adda addaa agarsiisu. Hello. Hello. Akkam jirtu, fayyaa jirtu? Ayi nagaa jirtanii? Walaa barroo eenyu jedhu? Guutaa Warquun jedhama magaala Sabbataa irraa. Guutaa. Guutaa eenyu? Warquu. Warquu. Tole doktora wajjin haasa'a. Hello doctor. Hello. Nagaa jirtanii? Fayyaa keetti Guutaa? Abeet nagartu. Nagaa. Isa waa'ee dhukkuba kalee irratti amma mariisaa jirtan kanarratti waa isin gaafachuu edeeyyu. Tolee gaafadhu, rakkoon hin jiru. Amma haadha manaa koo turte. Tole. Yeroo baay'ee cinaacha bitaa kana kara lacheen irraa na guba jetti dirra gara dugdaati irraa na guba jetti yeroo baay'ee dhukkubni kun dhukkuba kalee ta'uu danda'a laata? Yeroo qirriitiin garaatti fefaa waa'ee kana himatti kanaan wal qabataayii jechuu barbaadedha. Eeshi tole. Gaafii biraa qabdaa? Gaafiin biraa anumti illee immoo karaa kootiini. Tole. Yeroo baay'ee karaa kalee bitaa kootirra waan akka na gubuu wayii yookiin akka waan misisxii wayii natti dhaga'ama yeroo tokko tokko. Yeroo tokko darbees immoo akka waan hiika'u sedeet bishaan dhugu jedhama karaa aadaatiin bishaan yeroo dhuge immoo na dhiisa walakkaatti turee immoo natti deebi'a wanni kun isa kana wal qabata laata jedhee gaafachuu dede. Eeshi tole siif deebina. Eeshi. Nuyi mallattoo irra jirra. Kunis mallattoodhaan wal qabataa itti fuudhu. Mallattooleen isaa keessaa gogaa keenya irrattis yeroo tokko tokko bifa halluulee adda addaa agarsiisuu danda'a. Akkasumas hooksisaal maaliif xuraawaan qaama keenya keessaa yoo dhabame hin bahini. Xuraawaan kun deebi'eetiin seelonni keenya histaaminii waan jedhamu akka gadhiisaniif kallattii waan banuufi kun deemee maal godhaa qaamni keenya akka hin hoosisus mallattoolee akkanaa kanneen agarsiisuu danda'a jechaadha. Walumaa galatti akkasuma onnees tokko tokko maaliidha sababa isaan yookiin kalee wal qabatteen dadhabbiin onneellee isii hordofee dhufuu waan danda'uufi namni kun yeroo baay'ee hafuurri itti cituus waan adda addaa bishaan somba keessattis eeluu waan danda'uuf hafuurri itti cita jechaadha nama kana sadarkaa dhumaa fa'a irra yoo gaheetiin jedhe. Kanaaf mallattoolee kanaa fi kan kana fakkaatan yeroo baay'ee argama jechaadha nama kalee dhukkubsate irratti. Guutaan kan gaafate amma haadha warraatiif isa birras mallattoon bitaa irratti gubuu dhukkubbiin dhagahamu jira jedha. Kana garuu mallattoolee akkasii kaleenis agarsiisuu dandeetti. Garuu mallattoo kana gara bitaatiin yoo ol baaneetiin jennu garaachas ta'uu danda'a. Ispiliin waan jennus naannoo kanatti argama. Qaama hedduutu naannoo sanitti argama. Kalee moo kalee mitii jenneetiin waan tokko murteessuudhaaf ogeessa naannoo yookiin hospitaala naannootti dhihaanneetiin tokkoffaa fincaan keenya maramarsiifnee yookiin fincaan keenya laalchifneetiin fincaan keessatti waan argamutu jira. Pirootiiniin yeroo baay'ee humnaa ol baheetiin argamuu danda'a fincaanuma irraa. Kan biraa ammoo dhiiga keenya laalchifneetiin dhiiga keessatti wanni xuraawaan dhabamu kiraatiin waan jennu kun yeroo baay'ee ol ka'ee argama waan ta'eef akkanaan kalee moo kalee miti jechuu irraa hospitaala yookiin buufata fayyaa naannoo keenyatti argamu dhihaanne yaalii yookiin mirmaraa jechuun barbaachisu gooneeti baay'ee barbaachisa jechaadha. Fakkeenyaaf keessattuu haadhaa fi haadha warraatiif abbaa warraati dhukkubbiin kun naannoo gara bitaatitti wanti kun infekshiniidhaan wal qabatu hin jiraatu?
Yeroo tokko tokko jechuun dhukkubni kalee infekshiniidhaan yookiin keessattuu urinary tract infection kan jennu tubboo fincaanii keessatti infekshiniin uumameetiin sadarkaa kaleetitti ol bahuu danda'a jechaadha. Kunis mallattooleen dhukkubbii achii qofaan osoo hin taane fincaan jarjarsuu, halluun fincaanii geeddaramuudhaa fi wantoota akkanaa kanneen mallattoolee qabaachuu danda'a. Irra guddaa garuu dhukkubni kalee yookiin UTI jennuun kun yookiin dhukkuba infekshinii tubboo fincaanii jennuun kun hin darbu jechuun namarraa namatti hin darbu. Maalidha yookiin yoo waan akkasii ka shakkinu taate yeroo tokko tokko dhukkubni saalaan qunnamtiidhaan daddarbu sexually transmitted disease kan jennu kun darbee mallattoolee akkanaa fincaan jarjarsuu waan adda addaa agarsiisuu hin danda'a malee sadarkaa kaleetti ol dhufeetiin gara oliitii fi dudda dhukkubsuu irratti baay'ee hin mudatu. Kanaaf kanas ta'ee sanis irra guddaa. Al tokkotti deebina. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaan jira fayyaa. Walaa barroo eenyu isiniin jedhu? Malaaqee Faayisnaan jedhan. Eenyu jedhamu? Aanaa Cinaaksa. Eenyu ati maqaan kee? Faayisalati. Faayisal. Doktora wajjin haasa'e? Naayee. Hello doktora akkam jirtu? Nagaa Faayisal akkam? Nagaa. Dibee kaleen na dhukkubtiyyoo. Tole. Dulti gisa tokko na dhukkuba waan akka nama dadhabsiisuu xiqqoo na dhukkuba. Hojii na gaddisiisu. Tole. Tole. Hello. Maal irraa himee mallattoo akkamii qabaa? Mallattoo irraa hinuu ibsaa? Kalee dibee saraa tokko filee na dhukkuba. Tumboota dibee takka tokkollee duudaa na dhukkuba jechuudha. Dugda. Dhukkuba kalee ta'uu dhattanii laallamtanii? Laallamtanii asiin dura? Lakkii laallam. Hin laallamne. Ayyee tole isinii deebi'a. Ayyee. Mallattoo marraa dubbataa irra waan ta'eef dhukkubni kalee kuni yookaan dhukkubni kalee yeroo dheeraa kuni mallattoo dugdaa agarsiisuu kana qabaa? Yeroo baay'ee mallattoo duddaa jechuun kaleen narviileen hedduun duddarraa dhufaniiti kalees waan sappilaaya godhanii fi uumamuu ni danda'a. Duddi kenna maalii fi kaleenis naannoo kanatti argamte waan ta'eef dhukkubbiin kalee kun gara duddaatti raadee ta'ee mul'achuu ni danda'a. Garuu namni dhukkuba duddaa dhukkubsatu hundi dhukkuba kalee qaba jechuu hin dandeenyu jechaadha. Kaleenis dhukkubbii duddaa akkuma agarsiisus ta'eeti namoonni mallattoolee akkanaa qabanii kaletu na dhukkuba jedhanii taa'uu osoo hin taane kaleef qorannoo barbaachisu godhaniitiin dhugaadhaan kalee qabna moo hin qabnu kan jedhu adda baasutu barbaachisa jechaadha. Mallattoon kana qabaachuu qofti dhibee kalee qaban jedhanii murteessuun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf gaafii guutaa kaasee irra guddaa innis akkasuma maal ta'uu qabaa gara mana yaalaa deemeetiin qorannoo barbaachisu kalee ofii ilaalchisuun ni danda'ama waan ta'eef isaan lachuu dhukkubbii irraa ka'anii kalee jedhanii mana taa'uu yookiin bishaan callisanii baay'isuu dhuguu osoo hin taane deemanii ilaalamutu barbaachisaadha. Bishaan dhuguu yeroo baay'ee tajaajila kalee hundaaf hin dhugamu. Yeroo baay'ee maalidha yeroo tokko tokko dhukkubbiin kalee kuni boodarra kan itti deemnu taha jechuun xarii yookiin dhagaan tokko tokko maalidha nifroolitiyaas kan jennuun kalee keessatti ni uumamu. Sadarkaan dhagaa uumamee kun sadarkaa opereeshinii yoo hin geenne yookiin xiqqaa yoo ta'eetiin jedhe kaleen keenna irrigeet gootee xuraawaa adda addaa waan dhabamsiiftuuf bishaan hedduu yoo itti dhunneetiin jenne bishaan kun dhiqee baata bifa jedhamuuf ogeessis kan waan kan ajaja malee even sadarkaa amman waan inni irratti mari'ataarru dhibee yeroo dheeraa kan irratti yoo sadarkaa dhumaa irra ga'ee bishaan dhuguunuu hedduu hin barbaachisu jechaadha. Miidhaa addaa qabaachuu danda'a. Toleetti deemina. Hello. Abeet. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa galatamu. Walaa barruu? Caalaa Alamuu. Caalaa Alamuu eessarraa? Magaalaa Buraayyuu. Tole magaalaa Buraayyuu irraa. Itti fufuu dandeessu doktora wajjin haasa'uu dandeessu. Tole Caalaa itti fufi. Eeshi doktora. Nagaa jirtu? Nagaa akkam? Wanni nuti hunda biyyeen fincaan irratti dha'uu baate baay'ee nutti Tole. Innaa kanuma bakka baay'eetti garaa nama kuusan ni godhaa baay'ee nama dhukkuba. Yeroo fincaan fincooftu si dhukkubaa?
Oduun waggaa guddaatti ol hin dhagahu. Hin dhagahu mee? Tole sagalee isaa qulqullina qabu caalaalamu dhiifama isa gaafannaa na dhukkubaa qofa kan dhageenye na gubaa kan jedhu kan dhageenye kanaaf mee mallattoo irraa haasaa irra waan ta'eef hundaafuu akka fayyadutti haasofna kana kanaaf bishaan dhuguu irratti dhaabne bishaan kanallee booddeetti dhufna bishaan dhuguun isa dhukkuba yeroo dheeraa kalee miidhameeti bishaan dhuguun inumaa hammeenya qabaachuu qaba kanaaf bishaan dhuguunuu yoo ogeessi itti amanee malee gorfamuu kan jedhudha. Kan biraa keessattuu amma dhukkubni kalee yeroo dheeraa kuni wal'aansi isaa erga yogguu jalqabamu erga kaleen miidhamteen boodaa'e namoonnis kan beekanii dhufan yeroo kanas waan jedhan sanaan dura garuu hoo addaan baasuu dandeenya kan jedheen gaafate jira galchuun gujiirraa mee dursanii akkamiin beekuun danda'amaa kan jedhu. Akkuma duraan kaasuu yaaletti dhibeen kalee dhibee mallattoo agarsiifne keessaa isa tokkodha. Garuu namoonni rakkoo addaa qaban fakkeenyaaf al tokkotti deebina. Hello. No. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa galataa waaqaa fayyaa keessan. Walaa barru? Kaabaan jedhama. Kaabaa Dhaabasaa Harargee Bahaa magaalaa Harargee jiru. Kaabaa Dhaabasaa. Tole Dooktara wajjin haasa'e. Eeshi. Hello. Hello. Tole akkam? Doktor akkam? Fayyaadha akkam? Nagaa galataa waaqaa waan gaafa jira ture. Tole itti fufi. Yeroo baay'ee dugda kiyya karaa mirgaa jechuudha. Bitaadhaan mirgaan yeroo baay'ee na dhukkuba. Naguwa cinaacha kiyya kana fakkeenya spinal cord irra wal qunnamsiisu naannoo kana baay'ee na dhukkuba. Innaan akkanatti harka kiyyaan qabu qabachuu hin danda'u akka waan nama daa'ee keessatti jechuudha. Yeroo lama qoramee yaalii taasiseen ture dhiiga kiyya qoratameen ture. Wantoota saawundii illee ilaalameen ture. Yeroo lamaanuu homaa hin qabdu rakkoo akkasii hin qabdu naan jedhanii turan. Amma garuu baay'ee na dhukkuba darbee yeroo mara osoo hin taane yeroo baay'ee yeroo natti ka'u baay'ee na dhukkuba. Ni wanti kun kalee faana wal qunnamtii qabaa waan jedhuun gaafachuu barbaade. Kalee kee ilaallamtee turte dhiigaan? Dhiigaanis ilaalameera ultra saawundiis ka'een ture fincaan illee akkasuma. Tole. Tole. Iyyee kan kaabaa kanas deebifneetiin kan galchuutti dee'ufna. Tole kan kaabaa kana yoo deebisne eega dhiigaan laallamtee akkasuma altiraasaawundiinis laallamteetiin kalee irraa bilisa taateetiin jettee moor wanti kuni dhibee narvii fa'aan wal qabachuu danda'a yookiin dhibee ispaayinaal koordii duddaa fa'aanis lafee fa'aanis wal qabachuu danda'a yookiin maashaa keetiinis wal qabachuu danda'a. Kana moor eega laallamteeti altiraasaawundiinis jijjiirama jirutu jira. Fakkeenyaaf kalee yeroo dheeraa yoo ta'eetiin jedhee sadarkaan yookiin hammi saayiziin isaa xiqqaatee argama altiraasaawundii irratti. Akkasumas dhiigaanis eega laallamtee kiraatiniin kee ol ka'a osoo rakkoo qabaatte kun moor eega laallamteeti dhibee kalee irraa bilisa siin jedhaniiti gara biraa keessattuu dhibee maashaa narvii fi kan kana fakkaatan ta'uu danda'a. Akkasitti haakimoota yookiin ispeeshaalistoota kallattii kanatti argaman osoo qunnamtee gaariidha jedha. Hayyee isa asiin dura galchuun gaafatee akkamiin dursnee qoramna yookaan maaltu gorfamaa kan jedhamsan? Keessattuu mallattoon isaa waan hin mul'amnee fi wanni guddaan godhamuu qabu namoonni riskii yookiin wanta kana hammeessu dhibee dhiibbaa dhiigaa, dhibee sukkaaraa, dhibee dabalataa waan kana hammeessee fidu yoo jiraate waggaatti al takka laallamuun barbaachisaadha yoo xiqqaate jechaadha kalee isaanii. Kana kan ittiin laallaman dhiigaanis yookiin altiraasaawundiidhaanis. Akkasuma kanaan wajjiinis gaafiin inni kaase namoonni baadiyyaa warroonni waan kana dhiheenya hin qabne Toletti deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagartanii akkam fayyaadha? Fayyaa walaa barroo eenyu jedhu? Gammachuun jedhama. Gammachuu eenyu? Hello. Gammachuu eenyu? Gammachuu badhaasoo. Badhaasoo eessarraa? Gammachuu badhaasoo Shaashamannee irraa. Shaashamannee irraa. Shaashamannee. Tole Shaashamannee irraa. Hayyee Dooktara wajjin haasa'ii televezyiinii biraa fagaadhu. Ishee leena. Tole. Tole. Hello. Tole Gammachuu akkam? Akkam jirtu Dooktar? Fayyaadha akkam? Fayyaartu akkam? Gaarii. Kalee kootu na dhukkuba. Tole. Cinaa si bitaa kanarraa ni gadi gara lukkeettuu kanatti illee qabatee akkasuma nama mudaa muddiitti yeroo inni natti ka'eetiin jedhu. Tole.
gadi naannoo sarbaa kana akkasumaan gadi jilbaa gaditti illee baay'ee socho'uu hin danda'u. Mana yaalaa dhaqee lameetiin jedhu manni yaalaatti mallattoodha jedhanii garuu hammana cimaa rakkoo akkanaa geessite waan jedhamu hin qabu kalee mallattoo kalee tu'ee irratti mul'atanaan jedhanii. Yoo natti deebi'ee jedhu miidha koo sochoofachuu hin danda'u baay'ee namoonnidha maaliidha wanti isaa waan jedhu. Akkasumaan immoo teessuma kooti keessa nama waraana yeroo adda addaatti. Tole gammachuu mallattoo malee dhiigaan laallamtee altiraasaawundiidhaan laallamteetiin wanti kun kalee mul'isa jedhameera mallattoon ala. Altiraasaawundii laallamnee dhiigaa fi fincaan laallamee ture. Dhiigaa fincaanis kalee mul'isa jedhaniirani. Kaleetu mallattoo kaleetu jira naan jedhani. Siif deebifnaa dhageeffadhu tole. Tole. Kanaaf mallattoolee duraan kan gammachuu sun taane kan duraan kaafne yoo itti fufneetiin jennu keessattuu namoonni baadiyyaa warroonni waan kanaaf aksasii yookiin walitti dhiheenya hin qabne yoo mallattooleen amma dubbanne kun ka isaan irratti argamu taate irraas fagaatu fageenya iddullee yoo qabaateetiin jedhe al tokko deemaniitiin laallamuun barbaachisaadha jechaadha. Kana jechuun yeroo tokko yoo kaleen mallattoolee kan agarsiisee deemanii laallamuu baatan sadarkaa hammaataa yookiin sadarkaa shanaffaa jennee sanirra gaheetiin sadarkaa yaalii dhumaa waan barbaachisu waan ta'eef yeroo hedduu osoo dursanii laallamanii kan jedhu gorsa kenna jechaadha. Yeroo baay'ee hospitaalonni piraayimariinis naannoo adda addaatti faca'anii waan argamaniif aksasii guddaa qaba. Oromiyaa keessattis yeroo baay'ee hospitaalota kana irratti deemanii laallamuun ni danda'ama jechaadha. Yoo marhammaate buufata fayyaa irratti fincaan isaanii laalaniitiin achi keessatti pirootiinii yoo qabaate gara rifariidhaan gara hospitaalaa deemuun ni danda'ama jechuudha. Kana bishaanii wal qabateetiin bishaan baadiyyaa keessatti bishaan booruudhaa akkana yeroo baay'ee kalee yoo qabaate namni bishaan akka dhuguu gorfamaa kan jedhu duraan dursee bishaan gorfamuun duratti kalee bifa akkamii qaba jedhamee namni addaan bahuudha. Akkuma duraan kaasuu yaaletti yoo dhagaan jiraateetiin jedhe saniif dhuguu ni danda'a. Kalee qofa qabaateef yeroo baay'ee baay'isee dhuguun calliseetiin hin barbaachisu jechaadha. Yoo bishaan dhuguun barbaachisa ta'e bishaan kana danfiseetiin mala adda addaatiin dhimbiibee dhuguun ni danda'ama jechaadha. Tole, egaa hordoftoota keenya waa'ee dhukkuba kalee yeroo dheeraa irratti mari'achaatiin jira jechuudha. Kuni qophii Hello Doctor yeroo mara kallattiidhaan dhimma fayyaadhaan wal qabatu irratti hayyootaan kan irratti mari'attan jechuudha. Kanaafuu namoonni bishaan kaleedhaaf ni fayyadattanii dhuguun dura dhukkubni kalee nuti qabnu maalidha? Cirracha yoo ta'e cirrachi isin sun guddaadha. Guddinni isaa hammam? Altiraasaawundiidhaan yookaan meeshaa qorannootiin laallameetiin erga isinitti himamee bishaaniin bahuu danda'a jedhamee qofa hangaa ol kalee bishaan dhuguun dhukkuba yeroo dheeraa yoo qabaatan miidhuus akka danda'u hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa hordoftoota keenya qophiin Hello Doctor ammas itti fufaa jechuudha. Abbootiin qabeenya yookaan dhaabbileen adda addaa qophii kana gabbisuu keessatti yookaan beeksisuudhaan qophiilee isaanii yookaan dhaabbilee isaanii beeksisuudhaan qophii kana deeggaruu ni dandeessu. Akka qophiin kun caalatti uummataaf qaqqabu taasisuu ni danda'ama. Dhaabbilee keessanis beeksifachuudhaan isinis fayyadamoo taatanii akkasumas uummataan walitti dhufeenya fudhattan jechuudha. Kanaaf qophii hawwataa ta'e kanarratti beeksisa keessan beeksifachuudhaan akkasumas dhaabbilee keessan asitti fiduudhaan uummataan walitti fidachuu dandeessanii qophis gabbisuu yookaan qophis kana jajjabeessuu dandeessan jechuudha. Kanaaf beeksisa tokkoon booda walitti deebina. Beeksisaan booda ammas nu wajjin akka turtan abdiin qabna. Kilinika giddugaleessa Dr. Warquu Boggaale Morodaa giddugaleessa Oromiyaa handhuura Oromoo Finfinneetti kilinikni keenya tajaajila yaalaa sa'aatii 24 kenna. Ispeeshaalistoota muuxannoo yeroo dheeraa qabanii fi meeshaalee ammayyaatti gargaaramuudhaan fayyaa keessan ni eegna. Tajaajiloonni wallaansaa kenninus dhibee garaa keessaa baqaqsanii yaaluu sassalphaa kittaanaa qorannoo onnee EKG, tajaajila altiraasaawundii fiiziyootiraappii, tajaajila seeraajimii, saamuda dhiigaa tokkoon qorannoowwan dhiigaa 30, qorannoo tiruu kalee koolistoorii rihiifi CD4 wallaansa gogaa fi lafee ni kennina. Teekinooloojii ammayyaa qorannoo dhibee sukkaaraa si'a tokkotti kan ji'a 3 agarsiisu fayyadamnee isin wallaanna. Tajaajila duubees ni kennina. Isinin dhibiin malee yoo dhibamtan kilinika giddugaleessa Dr. Warquu yoo dhuftan gammaddanii deebitu.
Egaa ce'umsaan booda walitti deebineerraa kilinikni Dooktar Warquu kutaa magaalaa Finfinnee kutaa Laaftootti kan argamu yeroo itti ajamtan dhaxxanii ilaalamuudhaan akkasumas tajaajila argachuu dandeessan isiniin jedha jechuudha. Amma itti deebineerraa asiin dura gaafii gaafataan keenya gaafateetti dhufna gammachuu badhaasoo kan gaafate kalee na dhukkubaa mallattoo qofa qabdaa mallattoo dhukkubaa qofa sirraa mul'ata garuu hammaataa yookaan hammana kan sochiisu dhowwuu bitinaan jedhanii garuu sochiina dhowwaara eeggunatti ka'uu kan jedhu kaase. Moor mallattooleen inni amma nutti hime kun cinaa bitaa yookiin dhukkubuun akkuma kaleen waan akkasii agarsiisus ta'eeti mudaan muddii fi ammas deebiitii teessumaan kan wal qabatu kan luka hadoochoomaa jedhu kunniin yeroo baay'ee sadarkaa dhumaa irra yoo gaheeti. Al tokko ish waan akkas. Itti deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa keessanii. Fayyaadhaan walaa barru? Tolee firiin jedhama. Tolee. Dhukkuba kalee kanaan dura ilaalameen ture. Tolee. Nagaa oltanii dooktar? Nagaa akkam? Jirra galata waaqa. Fayyaadha. Jirra kanaan dura ilaalameen ture. Tolee. Cirracha kan jedhamu sana altiraasaawundiidhaan ilaalamennaan xiqqoo rataa jira kalee kee mirgaa irratti naan jedhan. Tolee. Yeroo sana karaa tuubboo fincaaniifaa kana na dhukkube malee kaleerraan xiqqoo karaa mirgaa kana na waraana ture. Tolee. Eeggasii ilaalamee qoricha naa laatamee bishaan dhuge jennaan dhugeen ture. Ishee. Sana booda dhukkubi sun natti deebi'ee illee hin beeku. Ni baduu danda'amoo turee namatti ka'amoo gaaffiin koo gara fuulduraatti immoo dhiibbaa dhiigaa kanaa wajjin wal qabataa'u akkuma sila jechaa oltanii jechuudha. Gaaffii biraa qabdu? Kanaaf cirrachi sun baduu danda'amoo tasuma dhibee biraa fiduu danda'a waan jedhamu sammuu koo keessatti natti dhaga'amee tura. Isiniif deebifnaa hordofaa. Tolee galatooma holumaa gaarii. Akka gammachuu deebisnee achi kan furitti itti fufna. Mallattooleen gammachuun hime hedduun isaa gara teessumaa na waraanaa wantoota adda addaa kanneen jedhaa ture. Yeroo baay'ee kaleen dhukkubbiin kalee waraansa teessumaatiin baay'ee kan wal qabatu miti. Garuu sadarkaa dhumaa irra yoo ga'e piriferal niiropaatii waan jennu narvii daarii kanneen hubuu ni danda'a jechuun yoo xuraawaan adda addaa akkumuleet ta'eetiin jedhe. Kanaaf ammas irra deebiteetiin osoo laallamte iddoo duraan itti laallamte san irraa iddoo jijjiirteetiin qorannoo dhiigaatii fi qorannoo altiraasaawundiis gooteetiin osoo laallamte moor narvii keetis osoo laallamte kan jedhu yaada qaba. Ishee kan furee asiin dura cirracha qabda jedhamee laallamee cirracha sanaaf dawaa fudhadhee bishaanis fayyadamaa ture na dhiiseera garuu dura naatti deebuu danda'a kan jedhu. Ammas cirrachi yeroo sanii yoo sadarkaan isaa xiqqaa ta'e saayiziin isaa jechaadha xiqqaa waan ta'u taate bishaan yoo dhuddeetiin jette fi ammas nyaatota adda addaa akka fooyyessitu taate irrigeet godheetiin bahuu ni danda'a jechaadha. Bifa bullaa'eetiin baheetiin dhabamuu ni danda'a sadarkaan cirracha sanii xiqqaa yoo ta'e. Kan birii maaliidha? Cirrachi yoo sadarkaa olaanaa irra gahee kompiliitilii ofii bahuu dhabuu ni danda'u garuu xiqqaa yoo ta'eetiin jedhee bishaan irrigeet godheetiin baasuu ni danda'a jechaadha. Kanaaf fuuldura cirrachi deebi'uu ni danda'a. Akkuma dura uumame ammas deebi'uu waan danda'uu fi wantoota kanaan wal qabatan risk faaktar warroota jedhaman wantoota tokko tokko hir'isu yeroo baay'ee bishaan dhuguu dhabuu lafa gammoojjii fa'aa yoo jiraatan bishaan yoo haalatti hin dhunne yeroo baay'ee deebi'ee dhufuu danda'a waan ta'eef ammas bishaan hamma barbaachisu dhugaatiin yeroo yerootti ammoo kalee kee ilaalchisuun yoo fincaan keessi gubees jarjarsa infekshinii tokko tokko waan kana fiduu waan danda'aniif jechuun eega inni uumamee infekshinii waan faana dhufuu danda'uu fi yeroo tokko tokko fincaan yoo kasi gubuu yoo kasi jarjarsuu dursitee mana yaalaa deemtee ilaallamuun ammas deddeebiteetiin waggaa waggaatti yookiin yeroo yerootti iskiriin godhamuun barbaachisaadha garuu baduu ni danda'a cirrachi jechaadha yoo saayiziin isaa xiqqaa ta'e. Kan birii dhiibbaa dhiigaatiin wal qabataa kan jedhu cirrachi moor dhiibbaa dhiigaatiin kaleen kenna dhiibbaa dhiigaatiin hubamuu danda'a. Kalee hubame kan irratti ammoo wanni dhunnu jechuun yookiin nyaannu sirriitti ekskiriit godhamu yookiin bahuu dhabuu danda'a. Dhuma irra deemeetiin uumamuu ni danda'a malee daayirektili yookiin suduudatti
wanti kun dhiibbaa dhiigaatiin kan wal qabatu miti jechaadha. Garuu kalee hubamte irratti carraan cirrachi uumamuu guddaa waan ta'eef kallattii sanii yoo laalle malee dhiibbaan dhiigaa cirracha fida wanni jedhu hin jiru jechuudha. Hayyee amma gara wal'aansatti dhufna. Namni dhukkuba kalee yeroo dheeraa qabu tokko wal'aansi isaa maal faa ta'a? Keessattuu amma namoonni erga sadarkaan isaanii sadarkaa 4ffaa fi 5ffaa irra gaheen booda wagguu dhufanii wal'aansa isaa yeroo itti dararamanitu jira. Kun hoo maal wal'aansa isaatiif furmaanni biraa jira moo dursanii akkamiin akka beekuu danda'ame? Akkuma jedhamu jeneraalii maalidha dhukkubni kalee maalidha keessattuu biyyoota akka Keenyaa biyyoota Sab-Saharan Afrikaa jedhaman keessattuu biyyoota akka Itoophiyaa warroota risoorsiin isaa xiqqaa ta'etti dhibee kalee kana yaaluun isaas hedduu rakkisaa waan ta'eef kan nurraa eeggamu dhibee onnee ittisuudha. Dursineetiin qoratamnee iskiriin taaneetiin akka dhibeen onnee kun hin uumamne ittisutu barbaachisa jechaadha. Namnu kamuu atileestee yeroo yerootti maalidha kalee ofii cheek godhee yookiin laallamuun barbaachisaadha jechaadha. Mallattoo hedduu waan agarsiifneef. Tarii yoo dhibeen kalee kun ka uumamu taate wal'aansi isaa maalii akkamitti wal'aannaa kan jedhuuf akka na itti fufna jechaadha. Maal gochuudha duraan yoo kaleen uumameetiin jedhe sadarkaa qabaa sadarkaa 1ffaa 2ffaa fi 3ffaa 4ffaa 5ffaa jenneeti ilaalla jechaadha. Kun jeefarri yookiin haala sica'uu kalee irratti hundaa'eetiin sica'uun kalee kun wanta ittiin lakkaa'amutu jira. Yoo 90 yookiin 90 fi 90 ol ta'e sadarkaa 1ffaa jedhama. Yoo 60 hanga 90 kana ta'e immoo yeroo baay'ee 2ffaadha. Kan 30 haga 59 yeroo baay'ee 3ffaadha. Hello. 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 Akkam jirtu fayyaa jirtu? Fayyaa jirtu ka. Akkam jirtu wal haa barru? Wal haa barru ka. Eenyu haa jennuun isiniin? Haji Hussein Badhaasoo Aggaaroo Abbaa Muusaa Hussein. Tole doktora wajjin gaafii keessaniin itti fufaa? Fuufnaa waliin nu ga'iidhaa doktora bakka. Tole itti fufame. Maarree gaafii keenya dhukkubsata kaleedhaa kana kayoo ilkaanii jedhan nama kaleen deebii raawwadhuu dhiqqeettuu keessatti nama dhukkubduu kayoo kaan eega kana deebii raawwadhuutii deemuu nama dhoobduu kayoo eega kana deebii hojjaa nama dadhabsiisuu kanaa waliin eega kana deebii raawwadhuutii isin nyaata deebilee garii eega kana kanama dhoobduu kanama fuursuu kalee keessa kanama waraanee dhiqqeettuu miidhoo keessa jedhuu dawaa isaa eega kana deebii raawwadhuu argachuu eega kana dhabne kana waliin kan kaarotii garaa keessaallee yoo eega kana nu hin taate kana isin gaafachuu fi kagaraa afuuffaa irratti ba'ee malli isaa maali? Walitti qabanii isa tokko himanii Shemeeni yaalla. Kan jedhu tole hin deebi'a isin deebi'a. Ayyee tunneeti yaada warru. Gaafii isaan gaafatan kanaa fi yeroo baay'ee maalidha garaa sinaafuufaa kintaarotii keessattu jira akkasuma yoo taa'us yoo ka'us yoo deemu sina dhukkubaa fedhii nyaataa sin hir'ataa jedhanii kun lukas iiteessaa jedhanii wanti iitaa lukaa fidu kalee qofas ta'uu dhabuu danda'a garuu kana kalee jennee murteessuudhaa fi qorannoo kalee gaggeessuun barbaachisaadha ammas ogeessa naannoo jirutti yookiin mana yaalaa naannoo jiru deemaniiti keessoo garaa altiraasaawundiinis haa ta'uuti dhiigaanis kalees tiruu fi akkasumas dhibee onnees laallamuun barbaachisaadha jechaadha wantoota kanaan wal qabatu waan dhiitaa dhiigaa waan fiduu danda'uu fi kana ammoo maalidha irra guddaa kana jennee murteessuu waan nu ulfaatuu fi qorannoo naannoo jirutti yookiin buufata yookiin mana yaalaa naannoo jiru deemaniitiin osoo wal'aanamanii gaariidha. Tole wal'aansatti adeemnu. Wal'aansa sadarkaa 5 kan irratti hundaa'ee sadarkaan inni jalqabaa yeroo baay'ee dhibees sadarkaa guddaa ta'uu dhabuu danda'a. Kanaaf sadarkaa 2ffaa fi 3ffaa irratti yeroo tokkoffaa fi 2ffaa irratti namoonni irra guddaa haga sadarkaa 4tti maaltu barbaachisa? Dhibee isaa kana waan isa fide kana beekaniitiin yookiin koos wanna jennu jechuun wanta kanaaf wanta itoolojii ta'e yookiin wanta bu'uura ta'e
beekaniitiin wal'aanuudha jecha. Fakkeenyaaf namni dhibee dhiigaa qabu, dhiibbaa dhiigaa qabu, dhiibbaa dhiigaa yoo qabaate kaleenis dhiibbaa dhiigaa fiduu dandeetti, dhiibbaan dhiigaas kalee fiduu danda'a. Kanaaf yeroo baay'ee maaliidha dhiibbaa dhiigaa kontirool gochuun yookiin hamma keessattuu namni kalee qabu yeroo baay'ee dhiibbaa dhiigaa riisarchiin hedduus gaggeeffamee agarsiise dhibbaa fi 20 sistoolikii ka gubbaa jechaadha. Kanaa gadi yoo qabneetiin jenne kaleen keenya akka hin hubamneef sababa duraa yookiin bu'uura ta'a jechaadha. Kanaaf akkasuma dhibeen sukkaaraallee yoo jiraate dhibee sukkaaraa kana akka sadarkaa olaanaatti ol hin baane yeroo yerootti hordofaniitiin wantoota kanniin akkasuma yeroo tokko tokko ammoo dawaa dhukkubbii fudhatan kan akkanan istiroidaal antiinfilaamaatorii diraa jedhan namni kamiyyuu suuqii dhaabitee matatu na dhukkuba jedheetiin fudhatu. Kunis qorannoon hedduu agarsiisu dhibeen dhukkubbii dawaan dhukkubbiidhaaf fudhannu kalee irratti miidhaa guddaa qaqqabsiisa waan ta'eef ogeessa ala yookiin ajaja ogeessaatiin ala dawaa kanniin illee osoo fudhachuun baatamee baay'ee gaariidha jechaadha. Kanaaf tokkoffaa wanni gochuu qabnu ittisuudha. Yoo osoo ittisuu baanneetiin dhibeen kalee kun kan mudatu taate keezii isaa yookiin bu'uura waan kanaa waan kana fide beenneetiin wal'aanuudha jechaadha. Itti aansuudhaan eega kaleen kun uumame maaliidha nyaata keenyas fooyyessuudha jechaadha. Tole itti deebina. Hello. Itti funu. Eega kaleen uumamee already kalee qabaachuu beennee ka itti aanu eega bu'uura waan kanaa wal'aannee booda progression yookiin adeemsa kalee kanaa sadarkaa olaanaatti akka hin deemne yaaluudha. Maaliidhaan yaallaa tokkoffaa komplikeeshinii yookiin miidhaa dhibeen kalee qaqqabsiisu kana ittisuudhaan. Fakkeenyaaf hir'ina dhiigaa fiduu danda'a. Maaliif kaleen akkuma duraan dubbachuu yaala eritiroopoyitinii maddisiisaa jedhee ture. Sun waan dhabamuuf yoo kaleen dhukkubsate hormooniin sun waan dhabamuuf namni yeroo baay'ee maal qabaataa dhiibbaa hir'ina dhiigaatti dhufa jechaadha. Hir'inni dhiigaa kun yeroo baay'ee maal fidaa namtichi sun ni dadhabaa, dhibee onnee fiduu danda'a, hafuurri itti cituu danda'a, qaamni dhiita'uu danda'a. Kanaaf maaliidha sadarkaa ayiranii yookiin dhiiga isaa lakka'aniitiin ayiranii yookiin feera salfeetisaa ta'uuti yookiin eritiroopoyitiin sapilimentoonni jedhu jirama biyya keenyattis argamu baatu eega kana laallee booda yaala hir'ina dhiigaa godhuuf barbaachisaadha jechaadha. Itti aansuudhaan Ati deebina. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa akkam jirtu? Walaa barroo? Jaafar Ahmed jedhama. Jaafar eessarraa? Niyaadarraa. Tole itti fufaa doktara wajjin haasaa gaafii yaada keessaniin. Hello doktor. Hello Jaafar. Akkam jirtu? Fayyaadha akkam? Nagaa akkam. Fayyaa. Kalee kanaan kalee tokko dhukkubee ture. Tole. Gara bitaa kanaan dhaqee maramee ture. Eeshi. Jennaan. Itti fufaa dhaga'u jira. Tole isin dhaga'u jira. Gara bitaa kanaan na dhukkubee naan dhaqee maramee jiru. Tole. Hini itti ilaalla gisa waa nyaadhullee gara cinaachaa kanatti ol maseenee kanaan gadi qaamni harkaan gartuu kuumee deegaa deebiidha. Jennaan doktor dhaqee laalamee jennaan. Doktorri waan kana macaafa gubbaarratti arge malee dhukkubaa miti kalee kan keetti ol ba'ee naan jedhan. Jechuun naan galle wanni kun gisee cufaawna dhukkubaa maal jechuudha kana. Kaleen ni ta'eera moo akkami? Olta akka waan dhagaa fakkaatan harkaan gartuu kuumee gad deebi'a. Doktora bira deemtee fayyaadha siin jedhee? Fayyaadha. Wanni macaafa irratti argee jira nam ta'utu bakkana ta'aa naan jedhu. Ishi ni deebisnaan hordofa. Ishi galatooma. Ishi tole. Deebii isaanii kana asumaan deebisnee bira kunno iitatu argamee jedhanii doktorra bira deeman sanis yeroo baay'ee iitaan jiraachuun kun kalee alattis wanti biraas qaama keenya keessaa iita'ee argamuu danda'a waan ta'eef sadarkaan isaan yookiin manni yaalaa isaan dhaqan sun kan meeshaa hin qabne yookiin keessoo altiraasawundii waan addaa kanneen yoo hin qabaanne ta'e moor gara biraa deemaniitiin keessa ofii altiraasawundiidhaan osoo laalchisanii gaariidha jedha jechaan. Kanaaf iitaan jiraate jechaan kalee yeroo baay'ee iitaan hundi kalee mul'isu waan ta'eef
wanta biraas ta'uu danda'a. Eega kaleen isaanii qoratamee fayyaa ta'ee wanta biraas laalchisuudhaaf altiraasaawundiidhaan osoo laallamanii deemanii kan jedhudha. Kanuma gara mana yaala biraa yookiin wal'aansa biraatti osoo deemanii. Wanta haasaa irratti yoo deebi'e wal'aansi kaleedha. Yeroo baay'ee maaliidha tokkoffaa waan yookiin bu'uura waan kana fide eega adda baafnee wal'aannee booda kan lammaffaa mootuu eega dhukkubbii kalee qabaachuun beekame dhukkubbii kalee kana akka ittiin fuune sadarkaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa kanatti akka hafu tokko wanti godhuu qabnu wantoota waan kana hammeessan keessattuu akka dhiibbaa dhiigaa kanneenis yaaluun barbaachisaadha jedheera. Kan birii wanta komplikeeshinii kaleen fidu yookiin miidhaa kaleen fidu akka hir'ina dhiigaa kanas wal'aanuun barbaachisaadha jechaadha. Kan birii nyaata nyaannus fooyyessuun barbaachisaadha. Kaleen keenya xuraawaa dhabamsiisaa jenneerra keessattuu itti deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtani? Walaa barru? Tolaa jaalaa jedhama Gujibaadha. Tole. Ayyee gaafiif yaada keessan doktara wajjiitti fufaa. Kaleen dhukkubaa ture beektanii sanaan dura cirracha qabdanaan jedhanii jiranii. Deemee bakka cirrachi suni dawaa fudhadhee bishaanis na ajajanii isa fayyadamaa ture. Amma immoo cirrachi sunis ba'ee jira. Tole. Naannoo amma kalee mirgaa irratti na dhukkuba infekshinii naan jedhanii qoricha illee naa kennanii harka hedduutti deddeebi'ee ilaalamaa ture. Cirrachi sunniin hin jiru amma infekshinii naan jedhanii qorsoowis naa kennanii dawaas illee fayyadamaa ture garuu amma jijjiirama uumaa baay'ee hin qabu waan suni maali waan jedhu sin qabachuu barbaadee. Akkasumallee immoo dhiibbaa dhiigaa hojii wanti kun hagamii walitti hidhata qaba waan jedhu qabachuu barbaadeeyyu. Namni dhukkuba kanaan dhukkubsateetiin jedhe hundumti isaayyuu dhukkuba dhiyoo fi bireed pireejerii kana ni qaba kan jedhu sin gaafachuu barbaade galatuma. Galatuma. Deebinee adeemnu. Cirracha qabdaan aan jedhanidha jechuun kanaafuu cirrachi baheeraa kan jedhu cirrachi yoo baheetiin ammas infekshiniin uumamuu danda'a. Yeroo baay'ee garuu cirrachi jiraachuun infekshiniin akka uumamuuf sababa guddaa ta'a. Erga bahee boodas infekshiniin uumamuu danda'a. Infekshiniidhaaf dawaa fudhattee yoo jijjiiramni kan jirre taate kaleessee bakka qorannoon kalee gahaan jirutti jechaadha. Dhiiga fudhatanii yeroo baay'ee orgaan function test, renal function test qoratamuun barbaachisaadha. Fincaan kee keessattis sadarkaa laaboraatoorii olaanaadhaan naannoon laallamteetii homaa yoon an argamne gara hospitaala itti aanutti deemteetiin qorannoon wal caala waan ta'eef sirriitti osoo qoratamtee ka jedhu. Sadaffaa dhiibbaa dhiigaatii fi dhukkubbiin kalee hariiroo qabanii kan jedhu jalqabarraa jalqabnee kan kaasaa jirru parsantii guddaa hariiroo qaban jechaadha. Almost more than 80% akkana hariiroo guddaa waan qabaniif keessattuu biyyoota qorannoon akka agarsiisutti biyyoota akka Ameerikaa yookiin Westernitti sadarkaa jalqabaatti kalee fiduudhaan kan beekamu dhibee sukkaaraa yoo ta'u biyyoota Afrikaa keessattuu akka biyya keenyaa keessatti sadarkaa tokkoffaa irratti dhibee kalee yeroo dheeraatiif bu'uura jalqabaa kan tahu dhiibbaa dhiigaati jechaadha. Kanaaf sadarkaa sadaffaa irratti ammootu glomerulonephritiis yookiin infekshin kan jedhamutu jira. Garuu biyya keenyaaf sadarkaa tokkoffaatti leading cause yookiin dhukkubbii kalee yeroo dheeraa fiduudhaan tokkoffatti kan kahu dhiibbaa dhiigaati jechaadha. Hariiroo guddaa qabanii jechuudha. Kana. Tole. Gara wal'aansaatti yoo dhufnu. Gara wal'aansaatti yoo dhufnu kanaaf itti fufiinsa hir'isuudha. Egaa koozii isaa yookiin itoloojii waan kanaa yookiin bu'uura waan kanaa yaallee wantoota wannoonni kunachaan dhibeen kalee fidan kan keessattuu fakkeenyaa fi aniimiyaa yoo dhufee yookiin hir'inni dhiigaa yoo dhufeetiin jedhe isa kanas wal'aanuun barbaachisaadha. Akkasuma isa qofa osoo hin taane dhibeen underlying cause akkuma jenne dhibeen dhiibbaa dhiigaa kunniin illee yoo jiraate yaaluun barbaachisaadha. Kan biree ammoo nyaata keenya fooyyessuun yookiin waan soorannu fooyyessuun barbaachisaadha. Maaliif wanni nyaanne kun qaama keenya keessaa kan dhabamu bifa sagaraa yookiin bifa fincaaniiti waan ta'eef nyaatota bardin yookiin miidhaa kalee keenya irratti fidan hedduu keessattuu nyaata akka pirootiinaa foon fa'aa jechaadha.
Isne osoo fayyadamuu baannee barbaachisaadha jecha keessa haliin sadarkaa shanaffaa afuraffaa wantoonni akka yeroo baay'ee keessatti fakkeenyaaf argamu akka pootaasiyeemii fa'aa argamuu fi yeroo baay'ee mangoo keessatti argama. Jechuun malakkaa yookiin kaappii yookiin kubbaayyaa mangoo hodhakkaa keessatti pootaasiyeemii gara miligiraama 323 oliitti argama jedha risaarchiin kan gaggeessu. Kun ammootu yeroo baay'ee timaatimaa wannoonni kanneen addaan baafneetiin nyaatolee akkanaa kanneen illee restrict osoo gooneeti namtichi kaleen hubame wantoota hir'ataa dhufa jechuudha. Kan biree qorichoota duraan kaasuu yaale sanniin cal'isanii fudhachuu dhabu. Gorsa ogeessaatiin ala qoricha dhukkubbii jirii non-functional waan ta'eef yookiin faayidaan ala waan ta'eef kalee biraa nu barbaachisa jechaadha jiraachuudhaaf. Kaleen biraa gosa lamaan argama jechaadha. Tokkoffaan diyaalaasis yookiin wanta kalee fakkaatu ka ilmi namaa uumeetiin itti fayyadama. Yeroo baay'ee orgaan transplant yookiin kalee nama biraa irraa fudhataniitiin bakka buusuudha. Bakka buusuudha jechaadha. Kalee kana gosa lamaan argannaa yookiin nama du'e irraa argachuu hin danda'ama yookiin zarii kee keessa yookiin namni si jaalatu tokkollee sii kenneetiin kalee takkaan jiraachuun hin danda'ama jechaadha. Kanaaf end-stage renal disease kanarra yoo gahe jechuun biyya keenya keessattis dhibee namoonni dhibee kanaan hubaman hedduudha jechaadha. Yeroo hadhaa keessattuu dhibeen sukkaaraa fi dhibeen dhiibbaa dhiigaa biyya keenya keessattis yeroo baay'ee dabalaa waan jiruuf dhukkubsattoonni hedduu
tartiiba isaaniitiin maashinii haga biyya keenya keessattis maashinoo dhukkubsatoonni kun yeroo baay'ee yeroodhaa yerootti waan wal qarqaareet maashinoota kanneen osoo biyya keessa galchanii atilees namoonni lubbuu isaanii hawaasa eeguu waan kanarratti miidhamutu jira. Too abbootii tola akkasuma dhimamtoota hin beeknu waan ta'eef kana keessatti hawaasni maalidha mootummaanis yaaduun barbaachisaadha. Maalii fi atileest hundas yoo waliin gahuu baate hospitaalota tireesharii jedhaman fakkeenyaaf hospitaala Adaamaas haa ta'uuti hospitaalota akkanaa kanneen keessatti dhukkubsataa hedduun waan argamuuf akka naannootitti hospitaalota filatamoo keessatti mootummaanis itti yaadeetiin meeshaan kun barbaachisaadha jedheetiin barbaachisaadha. Kana ta'aneetiin ummannis mootummatti quba qabuu qofa osoo hin taane dhaabbileen adda addaa dhaabbileen qarqaarsa abbootiin qabeenya ofii kan irratti hospitaala mootummaa keessattis haa ta'uuti hospitaala dhuunfaa keessatti osoo galchanii ofis fayyadanii hawaasas fayyaduu danda'a waan ta'eef kallattii kanatti osoo yaalanii yookiin osoo yaadanii maalii fi dhibeeleen tokko dhibeen sukkaaraatii fi dhibeen dhiibbaa dhiigaa yeroo hadhaa waan baa'ataa dhufeef biyyoonni keenyas dur dhibeen kun baay'inaan beekamuu dhabus yeroo hadhaa namoonni hammana hin jedhamne lakkoofsi isaanii hedduu ta'u dhibee kanaaf saaxilamaara waan ta'eef kallattii kanatti mootummaa fi uummannis wal ta'ee wal qarqaareetiin osoo yaadee kan jedhu dhaamsa qaba jechuudha. Tolimi namni tokko nama tokkoof kalee kennuudhaaf yookaan kalee tokkoon jiraachuudhaaf ulaagaa maal guutuu qaban? Yeroo baay'ee jechuun tokkoffaa kaleen tiraansplaantii ta'uudhaaf yookiin kennamuudhaaf namni sun ka fudhatu sunis yeroo baay'ee nama umriin isaa dargaggeessa ta'e osoo taheeti maalii fi dhibee biraas kan qabnee fi namni sun tiraansplaantii ta'es yoo ka jiraatu taate umriin isaa yoo dargaggeessa ta'e dhibeelee dabalataa kalee huban waan hin qabnee fi namni sun yeroo baay'ee ka fudhatu keessattuu osoo dargaggeessa ta'e dhibeelee kalee kana huban ka akka wantoota adda addaa irraa bilisa yoo ta'e filatama. Haa ta'u malee namoonni dhibee akka sukkaaraas ta'e dhiibbaa dhiigaas qaban namni isaa kennu sun dhibee infekshees tokko irraa yoo bilisa taheetiin jedhe namni sun fedhiidhaan nama ofii san jaalate yookiin keessattuu namni kennu suni tokko fedhii murteessa jechaadha. Lammaffaa dhibeelee adda addaa irraa bilisa tahuu qaba jechaadha. Kan tiraansplaantii godhamu sanirraa. Kanaaf kiraateeriyaan guddaan jiru kanneen waan ta'eef. Namni keessattuu yogguu dhukkubsatee akka hin fayyine beekee du'aaf qophaa'e tokko yookaan du'atti deemaa jiru tokko kalee irraa baheetiin nama biraa tajaajiluu osoo danda'u akka hin kennine maatiinis waan inni eeyyamaan taaneef hafuutu jira. Kana hoo akkamiin hambisuun danda'ama? Kun yeroo baay'ee yoo akkasitti ka beekamu taate hawaasa barsiistuu barbaachisa jechaadha. Hawaasa yoo barsiisneetiin jenne almost namni du'u sun kalee qabatee du'es kalee san nama yoo kennes amma biyyoota alaatti yoo fakkeenya fudhanne namni yeroo duruma mallatteessee osoo lubbuun jiru yoo an du'e kalee kiyya akkana godhaa jedheetiin ufuma mallatteesseeti yoo inni du'e kaleen sun nama biraatiif akka tajaajilu kennama jechaadha. Namoonni keenya yeroo addaa sadarkaan barnoota isaas sadarkaa kana waan hin geenneef wanti akkanaallee yeroo baay'ee haaraa waan ta'eef awareness hawaasa keenyaa barsiifnee waan kanatti fiduun even sanitti fiduudhaan sadarkaa dura jalqabu wanti kun waan biyya keessatti ganaa jalqabu waan deemuuf hawaasa barsiifnee yoo jenne wanti kun fuulduratti fooyya'aa deema jechaadha. Faayidaa isaa yoo barsiisaatiin deemne yeroo baay'ee fooyyeen argamaa deema waan ta'eef kan nurraa eegamu hawaasa keenya barsiisaa deemuudha waan kana jechaadha. Bakka buusuun biyya keenya keessatti hin jira jechuudha.
yeroo darbee jechuun haakimoonni almost organ transplantii Phaawulos eebbisee ture garuu almost haga haakimoota 3-4 akkasii hordofaa ture jechuun garuu yeroo hadhaa completely jalqabuu isaa hin beeku jechuudha. Kanaafuu egaa hordoftoota keenya waa'ee dhukkuba kalee irratti mari'achaatiin turre marii kana irratti argamuudhaan yaadaaf gaafii keessaniif deebiif gorsa kan isiniif kennaa turan Dr. Haji Hasanoo Qeebalooti kolleejjii hospitaala fayyaa Adaamaa irraa iddoo kanatti argamuudhaan yeroo isaanii nuuf kennanii naa galateeffadhaanii galatooma. Ishee galatooma. Hayyee egaa hordoftoota keenya har'a ergaan keenya kan ta'u qabu jechuudha. Sababoota adda addaatiin dhukkuba kaleetiif saaxilamuu dandeenya. Dhukkuba kaleetiif kan saaxilame hundi immoo dhukkuba kalee yeroo dheeraadhaaf ni saaxilama jechuu miti. Yeroo sirriitti of eegnee qusanni wantoota haakimoonni irraa qusadhaa jedhan irraa of eegne dhukkuba kalee yeroo dheeraadhaaf osoo hin saaxilamne dafnee fayyuu dandeenya jechuudha. Akkasumas ka'umsa dhukkuba kaleetiif fi wantoota hin saaxilamne yoo ogne dhukkuba kalee irraa eegamuu dandeenya. Ergaan keenyas kana jenna. Hanga ammatti qophiin kun bareedee simbiraaf akka ga'uutti kan isin wajjin qopheessaa ture ani Jamaal Argoo Qiddis Taamiru wajjin akkasumas daayiriktarri keenya Hawwii Tasfaayee ogeessota yookaan injiinaroonni keenya immoo sagaleedhaan Darajjee Shifarraa akkasumas suuraadhaan Abdulsalaam Baamuud Girmaa Moggaasaa Moosisaa Dhungoo Amaaneel Tasfaayee ogeessa kaameeraa keenya Muhammad Eebbiso wajjin hanga maasii wajjin turreerra horaa bulaa fayyaa ta'a.